Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasa keenya kan addunyaarra bakka adda addaa jirtan, akkuma argitan kana midhaan uummata keenya bakka hundatti biyya teenya keessatti irra hedduu biyya keessatti rooba gahaa jira. Barana rooba gahaa roobaa bahe. Wanni hundinuu bashbash. Midhaanis ni qaba hawaasni keenya. Midhaan isaaniitis bilchaataafii jira. Irra hedduu isaanii jechuudha. Lafa jalaas wanni akka dubbaa, wanni akka timaantiim kana bashbash, alhamdulillah. Barbareen ooyiruma takkatti tana keessa waa hedduu jira. Kanaaf gizee hedduu rakkoo qofa gizee isinitti haasofnu, bakka rakkoo gizee isinitti himnu, biyyi guutuu rakkoo akka isinitti hin fakkaanne. Barana biyyi teenya bashbashi qabdi waa hundaa'u. Hin yaadinaa isiniin jedha. Garuu bootaalee hanga takka aanaalee muraasaatu nu duraa rakkate. Aanaalee muraasa san gargaaraa isiniin haa jennu malee biyyi teenya guutuun rakkoo miti. Aanaa Asaboot jirra amma. Asaboot amma bakkee nama jiru kana bishingaan isin garsiisu jira. Qamadii akka aanaan Asaboot bara kana argate, aanaan Mi'eessoo diidaniinni jechuudha. Qamadii akka diidaniinni bara kana argate takka argate hin beeku. Yeroo duraatiif bara kana keessa qamadii qotee duruu haamanii galfatanii waan isa ajaa'ibu gariinis haamu jira nama gizee agarru. Bishingaanis sadarkaa kanarra jira. Ashiitaa kun abbaa ooyiruu agarre malee sila ashiita murree isiniif kanina. Isin argisiifna. Inshaallah, jazakumullahu khairan isiniin jenna. Biyyi teenya guutuun quufa hin yaadinaadha. Hedduu yaadan dhiphattanii maaluma cinqiin biyya teenyaan jeena, hawaasni keenya cinqii keessa hin jiru. Bash bash wanni hundinuu. Inshaallah biyyi teessan jiituu bareedduu Oromiyaa isiniin jennu sani. Garuu yeroo takka takka rakkoon hattaa nu dhiisii biyyoota gurguddatan ta'e kanaaf rakkoon galaanaa, rakkoon qilleensaa, rakkooleen adda addaa ni tuqa. Sanumaaf rakkooleen hongeedha naannoo hanga takka, aanaalee hanga takka nurraa tuyxe. Inshaallah baatii 2-3 booda hoggaa midhaan kun bilchaatetti namoota biyya adda addaa jiranii fi abbootii qabeenyaatii fi warra magaalaa kana kanaa hundarra hawaasni keenya beekuuf gargaara. Saniifuu guyyaalee muraasa hanga kana keessatti hanga dandeessan gargaara. Sanii achi immoo inni sammuu nama dhiphisu hin jiru. Isiniin jechuu fedheetii, galatooma. Sheekh, akkam jettee oduu? Warri cinaa kun qamadii qotanii barana? Isinis moo? Haaya.